ummatnike kanindi barbaadu tokkummaasaati. Nus dhaabbanni dimokiraatawaa ummata Oromoo kan nuyi qabsaafii jirru keessaa inni guddaa fi inni hangafa tokkummaan saba kanaa akka inni cimu, tokkummaan ummata kanaa akka inni cimu, tokkummaan sabaaf sablammootaaf biyya kanaa akka inni cimu, tokkummaa kana fiduudhaaf duraan dursee dhaabni ummata kana hoogganu dhaabbata keenya keessatti tokkummaan cimaan jiraachuu danda'u irra jiraata. Sammuu tokkoon, ilaalcha tokkoon, qalbii tokkoon, irree tokkoon qabsaa'uu barbaachisaar. Kana jechuun akka qaama tokkootti miseensi keenya, hoggansi keenya gaaraa kaasee hanga dakaatti jiru miillaaf mataa walii ta'ee akka qaama nama tokkoo tokkoof tokko ta'ee wal jabeessee, wal cimsee yaadaaf qalbii tokkoon, ilaalcha tokkoon qabsaa'uun hojjechuun yeroo kamiyyuu caalaa har'a murteessaadha. Ummanni keenya kan inni gaafataa jiru keessaa tokko gaaffii isaa qofatoo hin ta'in gaaffii keenya nu deebisuudhaaf dhaaba kana keessatti, dhaaba nu hoogganu kana keessatti tokkummaan cimaan jiraachuutu irra jiraata. Xiiqii cimaan, onnee cimaan tokko ta'anii qabsaa'uu, wal dhaggeeffatanii qabsaa'u, ummataaf of wareeganii qabsaa'uun barbaachisaa akka inni ta'e ummanni keenya nutti himaa jira. Dhaaba keenya keessatti ummanni keenya kan hawwu har'a kana waan ta'eef tokkummaa keenya cimsannee gaaraa hanga gadiitti wal dhaggeeffannee qabsoo keenya gara sadarkaa boqonnaa haaraa tokkootti ceesisuudhaaf yeroo kamiyyuu caalaa miseensii fi hoggansi keenya wal hubatee xiiqii addaa fi onnee addaatiin hojjechuun barbaachisaadha, murteessaadha. Miseensi dhaaba keenyaa hundis kana hubatee dhaaba isaa cimsuudhaan gaaffii uummata kanaa deebisuudhaaf hundumtiyyuu ergama isaafii kenname hunda keessatti gumaacha isaa bahuun, ga'ee isaa bahuun barbaachisaadha. Dhaabni keenya rakkoo naannoo keenya keessa jiru qofatoo hin ta'in itti gaafatamummaa guddaa fudhatee nagaa biyya kana waliigala biyya kanaafis, tokkummaa waliigala biyya kanaafis gumaachuu danda'utu irra jiraata. Ga'ee isaa bahuu danda'utu irra jiraata. Naannoo keenya keessatti dallaa naannoo keenyaa keessatti hatramne kana hunatoo hin ta'in itti gaafatamni guddaan nurra jira waan ta'eef tokkummaa biyyaaf, nagaa biyyaafis dhaabni keenya qabsaa'ee kana mirkaneessuu keessattis gumaacha guddaa dhaaba taasisaa ture waan ta'eef yeroo kamiyyuu caalaa itti gaafatama kanas bahuu danda'u irra jiraata. Qabsoon nuti eegalle kun fiixa bahuu kan danda'u, ija godhachuu kan danda'u ummata keenya waliin ofii qabsoofnee osoo hin ta'in ummata keenya waliin harka wal qabannee ummanni keenyas qabsoo keenyaaf tumsaa nu cina dhaabbatee nu deeggaree qabsoon kun fuulduratti ariitiidhaan akka inni deemuu danda'u nu cina dhaabbachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhaabbanni keenya halkanii guyyaa kan inni dhama'aa jiru eenyuuf otoo hin ta'in fedhii faayidaa uummata kanaa galmaan gahuudhaaf waan ta'eef ummanni keenyas nu cina dhaabbatee nus uummata keenya cina dhaabbannee harka wal qabanne qabsoon kun akka inni galma ga'u waliin imaluun barbaachisaadha. Sanaaf immoo dhaabni keenya rakkina yeroo yerootti asii fachiin nu mudatan duwwaa irratti humna isaa fixee, yeroo isaa fixee mul'ata egeree dagachaa hojjechuu qabu. Waan egeree ilaalaa garatti deemu ilaalaa sanaafis immoo kallattiiwwan barbaachisoo murteessoo ta'an kaa'aa deemuun barbaachisaa hanga ta'e akkuma ta'e hundaa rakkinoonni har'a bakka adda addaatti nu mudataa jiranis akka nuti waan imalaa fi jirru kana galmaan hin geenye warra nu sakaalan, warra nu gaqqan waan ta'eef ummanni keenya, miseensi keenya, hoggansi dhaaba keenyaa waliin ta'ee duraan dursi
Nageenya naanno keenya mirkaneessuun. Nageenya naanno keenya bora'ee hojii misooma keenya akka inni gufachiisne, qabsoo keenya akka inni gufachiisne of eeggannoo cimaadhaan ilaaf ilaamee cimaadhaan yeroo nuyi hojjechuu qabnu har'aaf har'a duwwaadha. Waan xixiqqaan gamaaf gamanatti nu mudatan kun yoo nu sakaalan mul'anni keenya boruuf ilaalu egereedhaaf imalaa jirru kun galma ga'uu hin danda'u waan ta'eef hundi keenya akka dhaaba keenyaattis hawaasni keenya bal'aas yeroo kamiyyuu caalaa dhaabbannee yerootti mari'achuu qabnu, yerootti haasa'uu qabnu, yerootti rakkoo keessoo keenyaa itti ilaaluu qabnudha. Kanaafiyyuu ummanni keenyas nageenya naannoo keenyaaf gumaachaa akkuma dhufe hunda har'as gumaacha guddaatu irraa eegamu. Hundaa ol immoo dhaabni keenya ergama guddaa qaba, itti gaafatama guddaa qaba. Miilliif mataan dhaaba keenyaa wal hubatee tokko ta'ee hojjechuu yeroo itti barbaadudha. Har'a qabsoon keessa jirru kun. Yeroo itti dhaabbannee wallaan yeroo itti tokkoon keenya dhaabbanne sakaan faarsinuu fi sakaan gubanna otoo ta'in qabsoon dhamaatii guddaa gaafatu kun hunda keenyarraa kan barbaadu. Hunda keenyarraa kan barbaadu. Dhugumaan dhaaba miseensa miliyoona afur lakkoofsaaf qofa miliyoona afur qabu otoo hin ta'in dhaaba cimaa, dhugumaan dhaaba cimaa gaachana uummata kanaa akka inni ta'uu danda'u godhuun dirqama seenaan nurratti gatee jirudha har'a. Waan ta'eef konfiransii keenya kanaan guyyoota muraasaaf as keessa teenyee walitti haasofne kan walirraa addaan baane otoo hin ta'in dhugumaan onneerraa, lapheerraa haala Oromiyaan keessa jirtu, haala biyyi keenya har'a keessa jirtu sirriitti ilaallee hanquuwwan nu keessa jiran of keessaa maqsinee onnee addaaf tokkummaa addaatiin qabsaa'ummaa addaatiin konfiransii kanarraa kan baanu ta'utu irra jiraatu. Waan tokko toluudhaaf gamaaf gamana irraaf gadi rakkinoota jiran sirriitti ilaallee kan of keessaa maqsinee hundaa ol konfiransii keenya keessatti gaaffii uummanni keenya nu gaafataa jiru tokkummaa keenya konfiransiitti cimsinee baanu. Dhugumaan qabsaa'ummaa keenya konfiransii itti mirkaneessinee baanu. Ta'uu danda'utu irra jiraata. Kunis konfiransii kanaan ilaalamee akka inni galma ga'u abdii guddaa qabaa. Qabsaa'onni dhaabbata keenyaa dhaaba keessan cimsuudhaaf, dhaaba keenya cimsuudhaaf, imaanaa uummanni Oromoo, sabni Oromoo, uummanni naannoo keenyaa, biyyi keenyaa nurra kaa'e galmaan ga'uudhaaf ijaaf onnee xiiqii kanaatiin, seexaa kanaatiin dubbii kana ilaallee dhaaba keenya cimsuudhaaf, uummata keenyaaf irra deebinee waadaa keenya haaromsuudhaan dura of cimsine. Dura ofiif waadaa gallee dhaaba keenyaaf uummata keenyaaf waadaa gallee karaa adda ta'een tokkummaa keenya mirkaneessinee tokkummaa keenya cimsinee konfiransii itti baanu konfiransii itti mirkaneessinee baanu ta'uu danda'utu irra jiraata. Kunis akka inni ta'u akka qabsaa'ota dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootti dirqama qabsaa'ummaa dirqama lammummaa keessan akka baatan irra deebi'ee dhaamuun barbaada. Kunis akka inni galma ga'u abdii guddaa qaba. Konfiransii gaarii akka nuu ta'uu nawwaa. Ulfaadhaa, fayyaa ta'a.